ቢቢሲ ትግርኛ ድሕሪ 20 ደቓይቕ ክጅምር እዩ። ንክትከታተሉና ንዕድም። Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Ashama, akkam jirtu hordoftoota keenyaa? Sagantaan keenya Kibxataa eegaleera. Ministeerri Fayyaa Itoophiyaa gosti koronaa haaraan Deeltaa jedhamu biyya galuu mirkaneeffachuu ibse. Wallagga Lixaa Mana Sibuutti bakakkaan ola deemoo qe'ee tokkoo ja'a galaafachuu. Kun ijoollee namni shan ijoollee durbaa shamarraniidha, namni tokko dhiira. Umuriin isaanii wal fakkaataadhuma, waggaa 12 fi 14 gidduu jiru. Feestivaalli aadaa Goobee fi Shinooyyee Finfinneetti eegalamu, akkasumas naannoo ji'ootaaf waraanni itti gaggeeffamaa ture Tigraay keessatti sababa beelaan namni du'aa jiraachuu. Wanti baay'ee nu naasise da'oo buqqaatotaa Shiree keessaa sadii, jiraattota keessaa ammoo namoonni ja'a du'uu isaaniiti. Angalaanaa Balaay nu waliin tura. Itoophiyaatti weerarri koronaa vaayirasii gosti Deeltaa jedhamu mudachuun akka mirkanaa'e Ministeerri Fayyaa Itoophiyaa beeksise. Dr. Liyaa Taaddasaa ibsa Kibxata kennaniin qorannoo taasifameen saffisa ittiin tamsa'uu fi humna du'aaf saaxiluuf qabuun jabaadha ka jedhame gosti Deeltaa Itoophiyaa galuun mirkanaa'eera jedhan. እየታየ ያለውን እጅግ ፈጣን የበሽታው ስርጭትና የጽኑ ህሙማን ቁጥር በአጭር ጊዜ ማሻቀብን Tamsa'inni isaa saffisaan dabaluu fi lakkoofsi namoota dhukkuba cimaa keessa jiran akkaan dabaluu ilaalcha keessa galchuun gosti koronaa Deeltaa jedhamu biyya keenya galuu akka hin oolle tilmaamni saayinsawaan kennamaa tureera. Kanuma ilaalcha keessa galchuun hawaasnii fi qaamoleen dhimmi ilaallatuun of eeggannoo barbaachisu akka godhan dhaamaa turre. Dhiyeenya qorannoo Inistituutii Fayyaa Hawaasaa Itoophiyaatti godhameen gosti Deeltaa kun biyya keessa galuun mirkanaa'eera. Gosti kun gosa amma dura ture Alfaa jedhamurraa dachaa lamaan saffisa guddaan tamsa'uu kan danda'u, namootas yeroo gabaabaa keessatti dhukkuba cimaaf kan saaxilu, keessumaa namoota hin talaalamne saffisaan dhukkuba cimaarra buusaa akka jiru sadarkaa addunyaatti ilaalamaa jira. Dandeettii ajjeesuu isaatiinis kanneen amma dura turan irra cimaadha. በገዳይነትም አቅሙ ከዚህ በፊት ከነበሩት ዝርያዎች የሚበልጥ ነው። Hanga ammaatti weerara koronaan Itoophiyaa keessatti namootni 4,700 ol du'uu fi kan torbee darbe keessa qofa lubbuun isaanii darbee 118 ta'uu Dr. Liyaan hubachiisaniiru. Weerarri kun akkaan hammaachaa jiras jechuun dubbatan. ወረርሽኙ ከጀመረ ጀምሮ ከ313 ሺህ ሰዎች በላይ ቫይረሱ ተገኝቶባቸው Weerarri kun erga eegalee jalqabee namoota 313,000 ol irratti vaayirasichi argameera. Torban darbe qofaa namoota 8,300 ol irratti vaayirasichi argameera. Kana jechuun giddugaleessaan namootni 1,100 ta'an vaayirasichaan qabamaa akka jiran agarsiisaa jechuudha. Kun erga weerarichi eegalee giddugalaan nama guyyaatti qabamu isa guddaadha. Namoota saamuda kennan keessaa giddugalaan namoota vaayirasichi irratti argameenis isa guddaadha. Ji'a tokko dura giddugalaan 1% kan ture amma 20% geera. Lakkoofsi namoota dhibeen kun itti cimes akkaan dabalaa jira. Ji'a Adoolessaa keessa kan 110 gadi ture torbee darbe 732 geera. Sireen kutaa wal'aansaa cimaa dhumaa jira. Keessumaa magaalaa Finfinnee keessatti du'aan wal qabatees namoota qabamuun isaanii mirkanaa'ee dhaabbilee wal'aansaa keessatti wal'aanamaa otoo jiranii kan du'an hanga ammaa 4,700 ol geera. Torban darbe qofa namoonni 118 giddugala wal'aansaa Koovid keessatti osoo wal'aanamaa jiranii lubbuu isaanii dhabaniiru. Kana jechuun giddu galeessaan guyyaatti namootni 16 du'aa turan. ተዋል። ይሄ እንግዲህ በቀን አማካይ ወደ 16 አካባቢ ሰዎች እየሞቱ እንደሆነ የሚያሳይ ነው። Akka Dr. Liyaan jedhanitti hanga ammaatti naannolee hunda keessatti namootni miiliyoona 2.5 ta'an talaallii koronaa argachuu danda'aniiru. Dargaggootni weerara haaraa Deeltaa miidhamaa akka jiran ilaalcha keessa galchuun qajeelfama kenna talaallii irratti fooyya'insi godhamaa akka jiru hubachiisaniiru. Amma ammaa eegalee dargaggoonni umuriin isaanii waggaa 18 ol ta'an hunduu talaallii kana naannolee hunda keessatti akka fudhatan qajeelfamni haaromfamus Dr. Liyaa Taaddasa ibsaniiru. Naannoo Tigraay baatilee 9 oliif waraanaan goolamaa turte keessatti namoonnii fi beeladoonni beelaa fi yaala fayyaa dhabuun du'aa akka jiran biiroon qonnaa naannichaa beeksise. Gandootaa fi magaalota keessa hanqina nyaataa fi qorichaa hamaatu jira. Rakkoon jiru kan beeknu caala hamaa hammaataa ta'uu danda'a jechuun TPLF jalatti hoogganaa biiroo qonnaa Tigraay ta'uu kan dubbatan Dr. Attinkut Mazgaboo BBC'tti himaniiru. ከዚ ብለና ፀብጻብ። ኣብዚ ከዚ ከባቢ ልዕሊ ፍርቂ ሚልዮን 95 ኣሎ እዚ ኣብ መዓልቲ። Ragaa amma qabnuuni ummanni walakkaa miiliyoonaa ol ta'u rakkoo hamaa keessa jira. Kana jechuunis sadarkaa IPC 5 jedhamee kan waamamurra jira jechuudha. Rakkoon kominikeeshinii waan jiruu fi guyya guyyaan hordofuun nu rakkisus, wanti baay'ee nu naasise dawoo buqqaatotaa Shiree keessaa sadii, jiraattota keessaa ammoo namoonni 6 du'uu isaaniiti. Haaluma wal fakkaatuun godina giddugaleessaa iddoo baadiyyaa Yaaqar jedhamutti namoonni 5 ta'an lubbuu dhabaniiru. Kuni lakkoofsa salphaa miti. Duraan namni waan qabu walii qoodee wal jiraachisaa ture. Amma garuu waan nyaatamu homaa hin qabani. Harka qalleeyyii qofa osoo hin ta'in namni maallaqa qabus rakkoo keessa jira. Dhiyeessiin boba'aa jiraachuu dhabuunsaa, akkasumas tajaajilli baankii fi ibsaa adda cituun isaa rakkinicha ittuu hammeesseera. Hanqina nyaataa kanaan irra hedduu warri miidhaman daa'immanii fi haadholii ta'uu isaanii kan himan itti gaafatamaan kun, kanaaf ammoo sababni dhiyeessiin nyaataa jiraachuu dhabuutii jedhu. ሰሜን ምዕራብ ወይ ደግሞ ሽረ አካባቢ IDP ምግቢ የለይ። Buqqaatonni Shiree jiranii nyaata akka hin qabne ifa ta'uutu irra jiraata. Irra deddeebiin himameera. Nyaanni hin jiru. Buqqaatota 600,000 oltu jira. Dhiyeessiin nama kana hundaaf gahu hin jiru. Qarqaarsa dhiyaatuufiin dabalataan hawaasni biddeena walitti buusaa dhiyeessaafii ture. Sababiin isaa ifaadha. Nyaanni dhiyaachuu waan hin dandeenyeef. TPLF ejensii ittisa balaa naannichaa waabeeffachuun ibsa baaseen, ji'a Hagayyaa keessa namoonni 150 rakkoo beelaan du'aan galaafatamuu hima. Dooktar Attinkut rakkoon hanqina nyaataa kun sababa maaliin uumame ka jedhuuf deebii kana kennaniiru. እዚ ዝኣክል ህዝቢ ዘይምግቢ የድልዮ ኢልካ ትስራሕ ተሎ ብሓደ ሓቢርና። Uummanni miiliyoona 6.3 ta'u qarqaarsa namoomaa akka barbaachisuun himameera. Namni lakkoofsa haganaa dhiyeessiin hagam ga'u ni barbaachisa yoo jedhame, guyya guyyaan konkolaattonni dhiyeessii nyaataa fi nyaata hin taane fe'an 100 ta'an gara naannichaa galuutu isaan irra jiraata. Jaarmiyaaleen kana dhiyeessuu danda'anis jiru. Ta'us mankuusaan isaanii Tigraay keessa jiru duwwaadha. Ji'a dabre keessa konkolaattonni qarqaarsa fe'an galuu eegaluun isaanii abdii guddaa nutti horee ture. Gidduun garuu adda cite. Irra deebiin amma immoo eegaleera. Ta'us garuu magaalaa Samaraa gaddabree buufanni sakatta'iinsaa meeshaan waraanaa akka hin galle jedhamee hundaa'ee jira. Maashiniin seensaraa asitti argamu guyyaatti sakatta'ee kan dabarsuu danda'u konkolaattota 20 hanga 30ti. Kunis lakkoofsa uummataa deeggarsi barbaachisu wal bira qabamee yoo ilaalamu waliin gitu. Kan dhufan jiru, garuu ga'a miti. ምሰበለ ምልቃቅ ኣለዎም። ምልቃቁ ፅቡቅ እዩ፣ ግን መጠኑ ደግሞ እኩል ኣይኮነ። Tigraayitti namoonni beelaan du'an ka jedhame irratti Koomishinii Hooggansa Sodaa Balaa Federaalaa Itoophiyaatti bilbiluun odeeffannoo argachuuf yaallus ammatti milkaa'uu hin dandeenye. Deebii isaanii wayita argannu ka dhiyeessinu ta'a. Dhaggeeffattoota, odeessaalee gaggabaaboo muraasa gidduutti. Gareen kubbaa miilaa Itoophiyaa gulaallii waancaa addunyaa bara 2022f taasisaa jiruun guyyaa irraa magaalaa Baahir Daaritti Zimbaabuwee morkatee 1-0n injifate. Galchiin takkitti daqiiqaa 94ffaa irratti Aschaaloo Taammanaa galcheen galmoofte. Injifannoon kun moo'icha jalqabaa gareen Itoophiyaa ramaddii gaa keessatti argatee fi qabxii sadiitti argatedha. Lammiileen Afgaanistaan hedduun hiriira ba'uun mirgi dubartootaa akka kabajamu, akkasumas dhaadannoo Taalibaanii fi Paakistaan abaaru wayita dhageessisan hokkorri hamaan magaalaa Kaabul keessatti uumame. Warri Taalibaan lammiilee hiriira ba'an irratti dhukaasuun bittimsaniiru. Odeessaaleen hanganuma. Godina Wallagga Lixaa aanaa Mana Sibuu keessatti bakakkaa bu'een ola deemoon ganna 12 fi 14 gidduu jiran ja'a lubbuun isaanii darbuu maatii fi jiraattotni naannoo BBCtti himan. Jiraataa naannichaa akka ta'an obbo Oljirraa Dibaab waa'ee balaa mudatee kanaa akkasiin nutti himan. Kaleessa wanti ta'e aanaa Mana Sibuu ganda Gomboo Qilxuu Jaalee jedhamu keessatti fi Waaqayyoo balaqqeedhaan ijoollee tokko, ijoollee nama ja'a rukutee du'ani. Isinitti dhiyoo turtanii? Eeyyeetti, ergasumaan itti dhufe. Eessa turan ijoolleen? Ijoolleen baargamoo wayii dhaabuu hojii dhaqanii baargamoo dhaabuutii bobba'aa jiru. Ituma karaarra deemaniiti moo mana wayii jala jiru moo muka? Koo isaanii lafa baargamoo dhaaban ga'uu bokkaan itti roobe. Gaafa bokkaan itti roobu muka baala damee qabu jala bitan baqatanii. Muka jalatti isaan rukutee? Achitti rukute. Ijoolleen umriin isaanii akkam akkami? Ijoolleen kun ijoollee namni 5 ijoollee durbaa shamarraniidha, namni tokko dhiira. Umuriin isaanii wal fakkaataadhuma, waggaa 12 fi 14 gidduu jiru. Naannoo keessanitti wanni akkanaa baratameera? Dur tureera, darbee darbee hin bu'a. Yoo bu'es nama tokko yookaan horii kan miidhamalee jimlaatti lubbuu hamma kanaa iddoo tokkotti rukutee takkuma dhageenya akka anaattuu keessaa tulle. Bakakkaan yeroo bu'ee namni miidhamu maal jedhama isin biratti? Biratti wanti jedhamu namni bakakkaan hojii harka waaqayyootiidha. Namni yoo maatiin du'es maal du'es baga jedha afaanii fi naannoo keenyatti yeroo waan akkasii ta'u waaqayyotu itti beekee jedhu. Waaqayyotu itti beekee, waaqayyotu itti gammade jedhu kanaaf. Amma ijoolleen miseensuma maatii tokkooti? Ijoolleen maddi isaanii akaakayyuun isaanii akaakiliin isaanii tokkuma. Amma mana ijaarratanii garagara yoo ta'an malee tokkuma isaan. Awwaalamaniiru amma? Awwaalamaniiru, warra awwaalaman. Biyya namni biyyi baay'ee waan dinqine takkuma biyya akkasiitti nama akkasitti hirmaate nama rifaasise waan taate. Bokkaa cimaatu roobaa jira tibba kana gara keessan? Bokkaa baay'ee cimaas miti, bokkaa giddu galeessaa roobaa jira. Guyyaa kaleessaa kana immoo qaqawweessaa ture. Obbo Qananii obboleettii isaanii quxisuu balaa kanaan dhabuu BBC'tti himaniiru. Baay'ee quxisuu koo mucaa ishee dhumaa. Mee mucaa akkamii turte nuu himime? Umuriin ishee hagamii? Mucaa baay'ee bakka maatiin ijoolleen biraa baratanii iddoo adda addaa deemaniiru. Jaartii bira kan jiru ishee qofaadha. Waggaa 14 kutaa 7ffaa barti. Biqiltuu dhaabuu dhaqaniitu wanti kun kan mudate? Biqiltuu baargamoo dhaabuuf deeman. Maatiin gaddarra jirtu kaa? Eeyyee. Ayyee, rabbi sinaa jabeessu. Haa ta'u, sunis kan sin jajjabeessu argadhaa. Odeessa keenya ka xumuraanii feestivaalli aadaa Goobeef Shinooyyee yeroo sadaffaaf har'a magaalaa Finfinnee giddugala aadaa Oromootti eegalamee jira. Dargaggootni Goobeef Shinooyyee guyyoota itti aananitti magaalaa Finfinnee fi magaalota naannoo Oromiyaa garaagaraa keessatti deemuun taphatan aadaa Goobeef Shinooyyee agarsiisuuf qophaa'an eebba maanguddoo fudhataniiru. Feestivaalli aadaa Goobeef Shinooyyee qindoomina dhaabbata piroomooshinii Boraatii fi Biiroo Aadaaf Turizimii Oromiyaatiin qophaa'e. Hojii gaggeessaan dhaabbata piroomooshinii Boraatii Aart dargaggoo Biruuk Girmaa barbaachisummaa feestivaala kanaa waa'ee koo Habtaamuu Xibabuutti himeera. Feestivaalli aadaa Goobee fi Shinooyyee kun sababni itti barbaachisee fi akkaataan bara haaraa sadarkaa biyyaatti itti simannu kun bifa aadaa fi eenyummaa keenyarraa maddeen osoo hin taane dhibbaawwan alaa dhufanii fi hamma ta'e immoo waan eenyummaa keessaa ibsuu danda'uun kan bara haaraa simachaa jirru jechuudha. Kun immoo sadarkuma biyyaattuu barri haaraan hiikaan sabaaf sablammoota Itoophiyaa keessa jiraniif qabu waan guddaadha. Bara ce'umsaa waan ta'eef jechuudha. Bara uumamni mataansaa itti jijjiiramudha. Yeroo jijjiiramaati jechuudha. Yeroo uumamni itti of jijjiiru boruu gannaa keessaa gara birraatti yeroo tulluqnu jechuudha. Kan immoo eenyummaa fi aadaa keenyarraa maddeen akkaataan taateen kun itti jijjiiramu adeemsa mataasaa qaba jechuudha. Taateewwan aadaa mataasaa qaba jechuudha. San keessaa Goobee fi Shinooyyeen isa tokko. Inni kan biraa immoo hulluqqoo fi sirna mijirii ibsuudha jechuudha. Elementiiwwan kun dhugumatti bara haaraa jijjiiruuf hiikaa guddaa qabu jechuudha. Kanaaf wanta kana iddoo isaatti deebisuu fi sadarkaa biyyaatti aadaa kana iddootti deebisnee akkaataa saniin wanta Itoophiyaan bara haaraa akkaataa kanaan jijjiirratti jedhu sana falaasama ganamaa sirna gadaa keessaa ba'e sanaan akka itti fayyadamnuuf jechuudha. Kaayyoon feestivaala kanaa inni biraa irreechi naa kabajamu bu'uura kan ta'uuf taatee kana jechuudha. Irreechaan duratti taatee jiru kana sirna mijirii qibuu tapha aadaa Goobee fi Shinooyyee kanatu gara irreechaa sanitti nu ceesise jechuudha. Kanaafuu irreechaaf galtee guddaa ta'uu danda'a, wal harkaa fuudhuu danda'u jechuudha taateen kunis. Aadaa Goobee fi Shinooyyee kana agarsiisuuf dargaggootaaf shamarran qophaa'anii fi waa'ee aadaa kanaa sagantaa keenya guyyaa boruu keessatti dhiyeessina. Qophiin har'aaf jennee qopheessines asuma irratti xumurama. Qophii kana kan isinii qopheesse Eliyaas Mulugeetaati. Tooraan immoo kan isin biraan gahaa ture Angalaanaa Balaay. Waan nu hordoftaniif hedduun isin galateeffadha. Boruu qophii biraan walitti deebina. Horaa bulaa deebana.